Akka moltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu galgala kanaan isinitti himaa oduu wajjin Anshamsuu Bashiirii. Waraanni bilisummaa Oromoo Gujii Bahaa keessatti tarkaanfii humnoota mootummaa irratti fudhateen injifannoo argachuun gabaafame. Waraanni bilisummaa Oromoo cibraa 30 booroo lola guyyaa kaleessaa magaalaa guddittii godina Gujii Bahaa kan taate Nageellee Booranatti taasiseen injifannoo argachuu maddeen gabaasanii jiru. Munaawwar Ahmad dabalata qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo kibba Oromiyaa keessatti humnoota mootummaa haleeluun bakkoota baay'ee to'achaa jiraachuun gabaafamaa jira. Godina Gujii Bahaa magaalaa Nageellee Booranatti 29 bara 2020 akka waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa humnoota mootummaa irratti fudhateen injifannoo argachuu raadiyoon Arraata Biyyoolessa Oromiyaa ibsee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa kaleessaa Nageellee Booranaa keessatti tarkaanfii fudhatee cabirraa 30 booroo yeroo ta'u, wayitaa isaan humnoota mootummaa haleeluun magaalattii keessaa baasanii mootorsaayikilaa fi konkolaataan alaabaa Oromoo qabatanii imalan viidiyoon agarsiisu marsaalii hawaasummaa irratti maxxanfamee jira. Gama biraatiin waraanni bilisummaa Oromoo kibba Oromiyaa keessa socho'u miidiyaa biyya Suudiin waliin wal arguun odeeffannoo akka kenneefimee jira. Itti aanaan ajajaa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo obbo Gammachuu Abbooyyee miidiyaa raadiyoo biyya Suudiin waliin afgaaffii tibbana taasiseen haala qabatamaa waraanni bilisummaa Oromoo keessa jiru ibseefii jira. Akka raadiyoon biyya Suudiin barreeffama gabaabaa fuula weebsaayitii isaa irratti maxxansetti obbo Gammachuu Abbooyyee waraanni bilisummaa Oromoo dhiyootti loltoota Tigraay waliin wal ta'uun magaalaa Finfinnee ni dhuunfata. Kunis Abiy Ahmed aangoorraa buusuun haala siyaasaa waliigala biyyattii sirreessuu danda'a jechuun isaa gabaasee jira. Obbo Gammachuu Abbooyyee muummichi ministeera Abiy Ahmed gara adda waraanaa duuluu ilaalchisee gaafii gaafatameef deebii miidiyichaaf laateen muummichi ministeera marfama Finfinnee hubatee dirree lolatti bobba'ee jechuun ibse. Sochii waraana bilisummaa Oromoo ilaalchisee gabaasa miidiyichaa gahumsa isaanii bosona keessatti bifa hiriiraa fi haalota adda addaatiin agarsiisu uffanni dambii isaanii baay'een kan waliin fakkaannee fi kophee akka caantaa godhatu meeshaalee lolaa otomaatii mataraayyaasiifaa qabanii jee. Ammatti waboon Finfinnee lixaan kibbaa fi kibba lixaatiin marsanii jiraachuu kan ibse gabaasichi kaaba bahaatiin ammoo humnoota Tigraay waliin wal ta'uun daandii Jabuutiirraa gara Finfinnee geessuu kutuuf jiran jechuun haala sochii waraanni bilisummaa Oromoo keessa jiru ibsee jira. Ji'a dabre keessa itti aanan waraana bilisummaa Oromoo obbo Gammachuu Abbooyyee dirree waraanaa irratti gaafiif deebii BBC Afrikaa waliin taasisaniin waraanni bilisummaa Oromoo Finfinnee marsanii akka jiran dubbatee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti irree jabeeffachuun humnoota mootummaa dadhabsiisaa kan jiru yeroo ta'u, imala isaanii gara giddugaleessa Oromiyaatti taasisuun mootummaa Abiy Ahmed hundeen buqqisuuf falmaa taasisan cimsanii itti fufanii jiran. Godina Wallagga Bahaa aanaalee garaagaraa keessatti humni qilleensa Itoophiyaa haleellaa raawwachaa jiraachuun dhagahame. Haleellaan xayyaaraa mootummaan Itoophiyaa Wallagga Bahaatti raawwate kun guyyaa kaleessaa irraa kaasee kan gaggeeffame yeroo ta'u, aanaalee eebantuu giddaa ayyaanaa fi kiramuu keessatti miidhaa ulfaataa geessisuun gabaafamee jira. Munaawwar Ahmad waan qindeeffate qaba. Mootummaan Itoophiyaa kan lola humnoota tumsa waloo uummataniin burkutaawaa jiru godina Walloo fi Wallagga Bahaatti gandeen jiraattotaa irratti haleellaa humna xayyaaraa fudhachaa jiruun miidhaa ulfaataa geessaa jiraachuu oduu himaan waraana bilisummaa Oromoo idil-addunyaa ibse. Haleellaan qilleensaa kuniin godina Wallagga Bahaa aanaalee hedduu keessatti kan raawwatamaa jiru yeroo ta'u, quunnamtii bilbilaa fi intarneetii waan kutameef odeessaa gahaa argachuun rakkisaa ta'utu himama. Akka dubbi himaan waraana bilisummaa Oromoo idil-addunyaa obbo Odaa Tarbii Barruu Gabaabaa fuula tiwutara isaa irratti maxxanseen murni sirna Abiy Ahmediin hoogganamu aanaalee godina Wallagga Bahaa jalatti argaman hedduu keessatti haleellaa xiyyaaraa raawwataa jira. Haleellaan kunis aanaa eebbantutti kan raawwatame yeroo ta'u, haleellichaan namoonni nagaa dhibbootaan lakkaa'aman gaagaa'amuu kan ibse obbo Odaa Tarbii gochi uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru yakka namoomaatii jee. Haleellaan qilleensaa kun aanaalee akka eebbantuu giddaa ayyaana kiiramuu fi limmuu keessattis itti fufee jiraachutu gabaafamaa jira. Kana malees haleellaan qilleensaa murnaa aangoorra jiruutiin Oromoota Walloo fi Wallaggaa irratti raawwatamaa jiru gara jabummaa fi lubbuu lammiilee kanneeniin kan hin dhimmamne ta'uu agarsiisaa jee. Jalqaba ji'a sadaasa irraa eegalee kaaba Oromiyaa Walloo keessatti haleellaa diroonin raawwatamaa tureen yoo xiqqaate lubbuun namoota 70 takka dabru hedduun madaa'uu fi qaamaa irrachuu akkasumas qabeenyi uummataa barbaadeeffamuu TV'n Tigraay jiraattota godinichaa dubbisuun gabaasee ture. Haleellaa qilleensa irraa raawwatamaa jiru godina addaa saba Oromoo Walloo Khamisee aanaalee akka Harxummaa, Fursii, Dawaa, Caffaa, Jiillee, Dhummugaa, Baatee fi kanneen biraa keessatti miidhaa ulfaataa geessisaa jiraachuu jiraattonni yeroo garaagaraatti ibsaati turan. Miseensa paarlaamaa Niiwu Ziilaandii kan taate Juulii Seentar ciniinsurra turtee saayikilii ishee uffattee hospitaala akkuma geesseen deesse. Juulii Seentar miseensa paarlaamaa Niiwu Ziilaandii fi miseensa paartii Giriin Paardii yoo taatu konkolaataa caalaa saayikilii fayyadamuu jaalatti. Dubartiin kun dilbata dabree ciniinsuu wayita ishee eegaletti
Konkolaataa mataa isii dhiiftee saayikilii oofaa hospitaala kuma geesseen sa'aatii tokkoon booda da'uunsii dhagaame. Dubartiin siyaasaa kun wayita saayikilii ishii ooftutti ciniinsuu keessaa akka turte beekame. Dhugaa onnee kiyyarraa ta'e dubbachuudhaaf mucaa kiyya da'uudhaaf saayikilii oofee deemeen hospitaalatti daha kan jedhu karoora hin qabuun ture. Haa ta'u malee garuu kan ta'e ammoo kanuma jechuun Juulii Aanee Geentar fuulaa feesbuukii ishii irratti barreessite. Dubbiimtuu dhaaba siyaasaa Giriin Paartii kan taate Juuliin waggaa sadii durallee mudannoo wal fakkaataa keessa darbuu yaadatti. Yeroo sanitti saayikiliidhaan hospitaala deemuuf yaaddus ciniinsuun waan ittiin muddineef garuu akkanumaan deemuu yaadatti. Miseensi paarlaamaa umriin ishee waggaa 41 taate kun abbaa warraasii waliin saayikiliidhaan gara hospitaalaa deemuu yeroo murteessitu ciniinsuun reefu itti ho'uu akka jalqabe dubbatti. Juuliin abbaa warraashee waliin hospitaala geessee bakka konkolaataa itti dhaaban akkuma ga'aniin suuraa ka'uudhaan miidiyaalee hawaasaa irratti qoodaniiru. Taphataan kubbaa miilaa lammii Arjantiinaa Leyoonel Meesiin badhaasa cimaa addunyaa yeroo 7ffaaf fudhate. Taphataan kubbaa miilaa lammii Arjantiinaa Leyoonel Meesiin badhaasa taphataa cimaa addunyaa yeroo 7ffaaf fudhate. Badhaasa baalaandoor taphataa cimaa waggaatti kennamu kan fudhate Leyoonel Meesiin waggaa 18 kilaba Baarseloonaa keessaa taphataa kan turee fi amma garuu kilaba biyya Faransaay Paaris Saan Jarmeen taphataa jira. Taphataan sarara fuulduraa kilaba PSG fi Arjantiinaa kun biyya isaatiif geeba Kooppaa Ameerikaa injifachuudhaan tokko jeetti jalqabe. Leyoonel Meesiin bara 2021 keessa Baarseloonaadhaaf goolii 28, PSG'f goolii 4 fi garee biyya ulessaatiif ammoo goolii 8 naquudhaan waliigalatti gooliiwwan 40 lakkoofsisee jira. Taphataan Baayer Munikii fi garee biyyaalessaa Poolaandi kan ta'e Roobert Lewandowiskiin 2ffaa kan bahe yoo ta'u, taphataan Cheelsii fi garee biyyaalessaa Itaaliyaa Joorjiniyoon 3ffaa akkasumas taphataan Reyaal Maadrid Kaariim Benzeemaan ammoo 4ffaa baheetti jira. Bara 2020 badhaasni Baalaandoor sababa koronaatiin qaamaan irratti hirmaachuun kan hafe ta'us badhaasa baranaa kanarratti garuu gaazixeessitoonni 180 ta'an kutaalee addunyaa adda addaa irraa filattoota ta'uun hirmaatanii jiru. Bara 2008 irraa kaasee hanga bara 2019 badhaasicha Meesii fi Roonaaldoon kan itti wal dabraa dhufan yeroo ta'u, Kiristiyaanoo Roonaaldoo yeroo 5 kan mo'atee fi Leyoonel Meesiin immoo marsaa 7ffaaf mo'uu isaati. Leyoonel Meesiin bara 2009, 2010, 2011, 2012, 2015, 2019 fi 2021 kan fudhate yoo ta'u, jidduutti garuu bara 2018 taphataan sarara jidduu Kirooshiyaa Lukaa Moodriich badhaasichaa injifatee jira. Meesiin sagantaa badhaasa Paaris Duu Chaateelitti geggeeffame kana irratti argamuudhaan saganticha irratti irra deebiin argamuun koo waan raajiidha. Waggaa 2 dura badhaasa kiyya kan dhumaati jedhee yaadeetiin ture. Kana malees namoonni yoon kophee fannifte jechuun na gaafachaa turan. Garuu an ammaas yeroon Paaris jiru kanatti hedduu gammadaadhaa jee. Itti dabaluunis tapha waancaa Kooppaa Ameerikaatiin Biraaziil 1-2 isteediyeemii Maraakaanaatti injifachuun hiikaa guddaa qaba ture. Lammii Arjantiinaa wajjin mo'annaa sana kabajuu kiyyatti baay'een gammadee jechuudhaan dubbate. Umrii kiyya keessatti barri kun bara akkaan dansaati jedhee afaan guutee dubbachuu hin danda'u. Garuu yeroo rakkisaa fi qeeqa hedduu booda Arjantiinaa wajjin waancaa mo'achuudhaan anaaf waan addaati jechuun dubbate. Gama biraatiin taphataa Poolaand kan 2ffaa bahe ga'eessa umriin isaa ganna 33 Roobert Lewandowiskii wajjin ka'uun kabajaa akka ta'e Roobertitti himuun barbaada. Bara dabre badhaasicha injifachuun isaaf mala ture jechuun kan dubbate Meesiin Lewandowiskiin bara 2020 dorgommiiwwan hundarratti Baayer Muunikiif goolii 53 lakkoofsisee jira. Xaaliyaaniin dorgommii Yuuroo bara 2020 akka injifattuuf kan gargaare goolii eegaan PSG Jiyaan Loojii Dooronumaan badhaasa goolii eegaa cimaa mo'atee jira. Kilabiin Cheelsii dorgommii Chaampoons Liigii Awurooppaa kan injifate yeroo ta'u, kilaba cimaa barichaa ta'uun mo'atee jira. Taphataan umriin isaa ganna 19 Baarseloonaa Pedri Gonzaales badhaasa taphataa cimaa umrii 21 gadii kan injifate yoo ta'u, taphattoota badhaasa Baalaandooriif qaadhiman 30 keessaa 14 Pirimeer Liigii Ingiliz keessa kan taphatanidha. Cheelsii irraa taphattoonni 5 kan qaadhiman yeroo ta'u, Joorjiniyoo sadarkaa 3ffaa, Nagolo Kantee sadarkaa 5ffaa, Roomeelu Lukaakuu 12ffaa, Meeson Maawuntu 19ffaa fi akkasumas Seezaar Abzikuyeetaan 29ffaa bahan. Haaluma wal fakkaatuun chaampiyoonii Pirimeer Liigii Ingilaandi Maanchister Siitii Raayis taphattoonni 5 kan qaadhiman yeroo ta'u, Keevin Diibureen 8ffaa, Raheem Sterliin 15ffaa, Riyaad Mahrees 20ffaa, Fiil Foodeen 25ffaa fi Roobeen Diyaas 26ffaa bahan. Manchester United irraa Kiristiyaanoo Roonaaldoon 6ffaa, Bruno Fernaandes 21ffaa yoo ta'an, taphataan Liverpool Mohaammed Saalaa 7ffaa,
taphataan Tottenham Harikin ammoo 23 bahanii jiran. Rogeeyyiin Suudaan hiriira mormii waamaa jiraachuun dhagahame. Rogeeyyiin Suudaan hiriira mormii dabalataan kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti akka bahuun kibxata kana waamicha dhiyeessuun isaanii dhagahame. Muummicha ministeera Abdallaa Hamdookii fi miseensonni Koree Diddaa Kii mormii qindeessuu waliin sadaasa 28 mari'atanillee rogeeyyiin waliigalteen siyaasaa sadaasa 21 bara 2021 ministeera muummee Suudaan Abdallaa Hamdook aangootti deebisee balaaleffachuuf hiriira waaman. Yoo qaamota dharaan hundeessuun aangoo tiksuuf ta'e, pirezidaantiin duraanii Suudaan Omar al-Bashir ammaayyuu aangoorra jiraa jee Koreen Diddaa kaartuumitti qindeessu. Kun kan jaamee muummichi ministeeraa Suudaan Abdallaa Hamdook bakka buutota Koree Diddaa qindeessanii waliin wal arganii mari'achuu isaanii wayita himamutti akka ta'e marsariitiin gaazexaan dhuunfaa biyyattii Al-Suudaanii jedhamu gabaase. Wiixata darbee muummicha ministeera Abdallaa Hamdook irraa deebi'uun haalli siyaasaa amma jiru hiriirtota reebuu hin eeyyamu jedhan. Koreen jiddugaleessaa Suudaan akka himetti hiriira mormii otoo Hamdook waraana biyyattii walii waliigalteerra hin ga'in baame irratti qaamoleen nageenyaa hiriirtota irratti dhukaasuun yoo xiqqaate namoonni 42 ajjeefamuun gabaafame. Tolegaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduun har'aaf qabanne kana fakkaata Shamsuu Bashiirii ogeessa kaameraaf teekinikaa Abdii Jamaal nafaana ture oduu biraatti nan godhee deebinu nagatti.